Dugeessu tokko tasnatti bahe. Fuula dhiqachuu dhiseen afaan banee ishee ilaaluu eegale. Yeroon ilaalu guntunni harma ishee inni dhaabbatee jiru sun waan nama uumatti fakkaate. Hidhiin ishee foon diimaa fakkaatu sun waan na ciffadhu waan naan jedhu natti fakkaate. Fuula dhiqachuu dhiseen faajajee nafe. Isheenis na ilaaltee dhiisuu didde. Osoo afaan bannee ol ilaallu abbaan ishee walitti deebi'an. Gurbaa maal taatee akkuma saree foon argattee afaan bantee dhaabbattu? Naan jedhan. Nagaa bultanii jedheen gara mana kootti ol deebi'e. Hoo raajiidha kun. Kottuntaa kottun jedhe jedhanii akka ishee qabatanii deeman. Iji koo ishee arginaan onneen koo na gaggabe. Keessi koo waan natti himnaan afaan dubbii dadhabe. Miira koo jechaan qindeessee ibsuuf afaantu na dilallaa'e. Miiraan argeen beeknu natti dhaga'ame. Osuman jeeqamuu uffata koo uffadheen gara hojii kootti male. Har'ammoo bakka hojii olee anuma haalaa barree banatee ol seenu isheedhaa gadi walitti dhufu nan rifadhe. Hirrifatte nuti lachuu cal jennee takka ija keessa takka immoo afaan keessa wal ilaaluu eegale. Kana gidduutti kan abbaan ishee dhufanii jedhanii warraa nu kaachisan akka nama irra bakeessaa ka'utti utaalee wal bira darbine. Nagaa bultanii jedheen nagaa gaafadhee isaan bira darbe. Garuu isaan natti hin dubbanne. Kunoo libsuu ijaa guyyaa tokkoon jaala isheen qabeen foddaan ishee daawwadha. Muka hidda qabutu dhaabbata. Bifas tolee mul'ata. Nama ija qabutu waa'ee miidhagina kee sirnaan hubata. Bareedduu ko. Eebuu jaala kee bahuuf jedheen guyyaa hojii nafee foddaan si daawwadha. Bareedduu ko. Onneen koo si barbaaddeeti arrabni koo moo dubbii didde. Maal abbaa koo siif ta'uu? Osoon jedhuu na dhageessee hin beeku. Garuu na millatte. Dafeen jalaa dhokadha. Raajiidha. Ilamuka yumma yalokoto sinjalade male amagali ko qalbifa yummati asum. Nagaa bultanii abbaabba itti dubbannaan ija lafa jalaan na ilaalan calnaan jedhan ani sumaan dubbanne deebii isaanis hin barbaanne afaan koo qabadheen baay'ee. Shakam godii shaanii natti boo'ii. Har'as kunoo akkuma mala koo hojii deemuudhaaf jedheen gadi ba'e. Yeroo ba'u homtuu mooraa keessa hin jiru. Anis miira sodaa keessa taa'een suuta jedhee ija koo mooraa keessa qilqilmisee ilaaluu eegale. Garuu maan argan. Osoo fuullee koo ilaaleen deemu kootti baay'ee nuuf ittaale. Osoo nuuf irra ilaaluu barrii bana dhiyaanaa ba'uuf jedhu. Kireeffataa keenya naan jette. Yeroo nuuf irra mil'adhu isheedha. Nan gammade. Ookoo jedheen eessa deemuufi? Lakki asuma ga'een deebi'a. Maali dafii kottu kasi barbaadeen ture. Hin sodaatin abbaan deemeeraa baruu malee hin dhufu naan jette. Tole dafeen deebi'a jedheen bahee deeme. Garaan koo baay'isee hawa utuu ishiin na bira oolte na gammachiiste jaalallee kiyya. Waan an baheef dhiiseen dafee manatti deebi'ee siree koorra taa'ee taatee haaraa tokko jedhee barreessuuf anumaaf jedhu balbala banattee natti ol seente. Waan an ta'uun wallaale. Takka ka'een takka immoo taa'e. Seenii taa'e. Tole jettee fuuldura koo teessee ija keessan ilaaluutti kaate. Ani ija ishee baachuun dadhabeen koorni si ilaaluu jalqabe. Ija lafa jalaa na ilaalaa waan ta'e si gaafadhu? Eeyyee na gaafadhu. Maaliif yeroo mara sirba suuraa ni dhaggeeffattoo hiriyyaan keessi gattee teerumtee?
Lakkii aduma naggeeffadha. Waan an sirbicha jaaladhuufi malee jedheen deebisee. Ammas ija ija keessa na ilaaluun dhiifne. Waan an dubbadhu wallaalanaan taphadhu jedheen osoo afaan koo keessaa hin fixiin dhuftee na cina teesse. Nan sodaadha. Qaamni koo hunduu bishaan na ta'e. Ija ishee baachuun dadhabe. Kana gidduutti harka ishee mirgaa ol fuutee rifeensa koo naaf qaqqabachaa rifeensi kee baay'ee bareeda naan jette. Galatoo jedheen deebisee. Baay'ee bareeda onnee koo na boojitee si jaaladheen jira naan jette. Anis akkuma keeti liibsuu ijaa kaleessa si argeen baay'een si jaaladhee jira. Dhugaa keetii? Eeyyeen dhugaa kooti. Abbaa koo naan jette. Okommaa koo jedheen deebisee. Garuu na ajaa'iba. Har'uma wal jaalanneet har'uma maqaa waliin moggaafne. Erga mooraa keenya galtee kaasee hirriba rafee hin beeku. Suma ni yaadaa bula. Naan jedhe. Anis erga kaleessa si arge osoo hirriba rafneen hin bule. Jedheen deebisee. Amma dubbii afaanii dhiifneet miiraan haasawuu eegale. Suuta jennee walitti dhiyaachaa gorora waliin dhunachuudhaaf osoo deemnu bakka dhufanii hin beeku. Abbaan ishee nurraa hin baane. Nuti sotaalee warrarraa kaane. Abbaan ishee gaaffii tokko malee shugguxii kiisii keessaa baafatanii addatti na naqan. Yeroo nutaalee ka'u siree koorran jira. Edaa hunduu abduu ture. Of baguma abduu naaf ta'e silaa yoo na du'eera. Har'a immoo kun addunyaa abjuu keessaa baheen addunyaa dhugaan firii koo mooraa keessa barbaadachuuf gadi ba'e. Yeroon gadi ba'u akkuma abjuun argin addunyaa dhugaattis firii koo nan argadhe. Baay'ee tokkoon gammade. Garuu immoo maalaan godhe. Abjuudhaan sin jaaladha naan jette malee lafatti na jaalatti nan jaalattu wanta hin beekuun qabu. Isheenis tokko na millattee bakka teessoo ol kaate. Nan rifadhe. Osoo hin ilaaluu mataa lafaan keessee gara manaatti deebite. Dubbiin akka abjuu kaleessa galgalaa ta'uu didde. Har'a naaf guyyaa gammachuu kooti. Firiin koo maal akka taate beekuu baadhus na dubbisuudhaaf balbala koora naanna'aa jirti. Maallaan jechuufi laata? Hawwii kootu milkaa'uuf immoo onnee koo jaalala ishee miidhamtee deebitee na wallaanuuf laata? Hin beeku. Anaa gadi ba'u isheedhaa ol deebi'u walitti buune. Harkaan qabuuf jedheen harka koo na hollate. Ija ishee isa barbaada biddaa fakkaatu sanaan asii olee na ilaalte. Onneen koo dhaannaan isheettuu dabaluu eegalte. Afaaniin dubbachuu baadhus addunyaa haaraa wayii keessattan miira hin beekne miira haaraa wayii keessummeessuu eegale. Maal qabaa? Osoo ofitti si qabee dhiikee keessa dhungadhee dheebuu jaalala kee bahe. Maal qaba firii koo? Osoo laphee kootti naaf hirkattee dhahannaa onnee koo naaf tasgabbeessite. Maal qabaa osoo mi'aa jaalala addunyaa kanaa si waliin dhandhame jedhee osoo hin xumuriin maatiin manaa ishii waaman utaaltee na bira ol dabarte. Ijaan laalte garaa koo birbirna goote shaggituu. Onneen koo ittuu dhaannaan isheen dabale. Yoon ishee argee bahes yoon osoon ishiin argiin bahes lachuu boqonnaa na dhorke. Miidhagduu koo giiftii onnee koo yooma kan koo taataa laata? Moo osoo man si dheebodhu mooraa kana gadhiisee baalaata? Hin beeku. Otuushiin na bira oolte na gammachiiste jaalallee kiyya. Ijaan laalte garaa koo birbirna goote shaggituun kiyya. Har'a garuu akka yeroo kaanii sagalee firii koo dhageenye garuu abdiin kutan firii koo ilaaluudhaaf afaan balbala mana kiyyaa banadhee mooraa keessa ilaaluuf gadi ba'e. Yeroon ilaalu firiin kun jirtu. Har'a firii koo miti simbirriyyuu waan mooraa sana keessa jirtuun fakkaattu. Baay'ee tokko naadha. Bakkuma dhaabadhee jiru sun ofirra gadi taa'e. Firii koo qaamonni koo hunduu waa'ee keef ni kirkirru. Qalbiin koo yeroo mara faana kee gulufu. Arrabni koo yeroo bara maqaa kee weeddisu. Firii koo maalla jalaa taate ijoonni koo osoo sin argin akkan ollee maaf na hubachuu dadhabde.
jedheen ofitti gungume. Siree koo irra ciiseen sagalee firii koo dhaggeeffachuuf jalqabe. Garuu homtuu hin jiru. Bakkaan ciisuus ka'een karaa foddaa ilaalus firii koo argachuu hin dandeenye. Firii koo eessa na ilaalettee? Dur sagalee muuziqaa dhaggeeffadhu irraa sagalee firii kootii yeroo abbaan ishee firii jedhee waamu oo abbaa jettee jala waatu san durraa gurra kootti akka dammaa mi'aa ture. Kophummaa koos na dagachiisa ture. Miira yaadan na gulufsiisee farda yaadaan imaleen hawwii fi fedhii ishii wajjin boroo mana tokko keessa jiraachuu na yaadachiisa ture. Har'a garuu kophummaa na dhuunfatee jira. Jedheen osoo hin xumuriin sagaleen firii koo dhaga'e. Akkattan siree koo irraa ka'ee utaalee gadi ba'ee hin beeku. Anaa miti firii kooyyuu baay'ee tokko rifachiiseera. Suuta jedheen girgiddaa mana kootti hirkadheen firii koo daawwachuutti hin ka'e. Suuta suutaan na ilaaluu jalqabde. Afurri koo lifi gad deebuu dadhabeera. Qaroon ija koo baalleen ishee son sochoosiin bakka tokko qofa ilaalanii hafan. Baallee ija koo yoon irraa sochoose waanuma jaalala isheef qabu irrisee wayii natti fakkaatee natti dhaga'ame. Amma ka firiin suuta suutaan gara kootti deemaa dhufte. Anis bakka hin jirurraa gara isheetti suuta suutaan imaluu eegale. Nuti lachuu wal sodaachaa walitti deemuu jalqabne. Osoon hin beekin harka koo fuudheen harka ishee irra kaa'e. Nuti lachuu rifannee walitti garagarra. Nagaa keetii naan jette. Eeyyeen nagaa kooti. Ati jirtaa jedheen gaafadhe. Jira naan jette. Agartuun koo si arguuf si dharree dukkana cilimii keessa taa'ee foolii kee yaade. Eessatti na yaalaa baddee jedheen gaafadheen. Hanga kana na barbaaddee turte moo naan jette. Eeyyeen baay'ee malee jedheen deebiseef. Ija ija koo keessa na ilaalteeti. Garuu maaliif na barbaaddee naan jette. Waan ta'e sitti himuuf hin tureem jedheen. Maal ture natti miqaa naan jette. Ani immoo afaanii baafadhee sin jaaladha jechuun nan sodaadhe. Maal jettee naan jettee ija koo keessa ilaalaa. Guyyaan mooraa keessan galee kaasee hiikni jaalalaa maal akka fakkaatu kanan arge guyyaa sanadha. Bareedinni kee saffisa olaanaadhaan onnee kiyya booji'eera. Jaalala keef bitameen jira firii koo jedhee anaa dubbachuuf jechoota qindeeffachaa jiru ol jettee buqoo koo keessa gixxim gootii na dhungatte. Waan isaan beeku akkuma ibsaa elektiriikii wayii qaama koo keessa faca'ee dhufee onnee kootti na rakkateera. Kana gidduutti ture. Obboleessa yeroo isheen naan jettu ani deemnema yaadaa keessan ture. Kana gidduutti dhuftee harkaan gizee yeroo isheen na tuqxu ofin wallaala. Natti kolfitee gara manaa deebitee galte. Ofittan kolfe. Edaa yaada keessan ture. Firii koo yoom jaalala koo naaf hubattee mana hidhaa jaalalaa kana keessaa na baastaa garuu. Har'a onnee koo bobuuf gadheen dhufe itti himuun qaba. Hanga yoom bitteen jaalala isheen gubadha. Lubbuun koo waa'ee ishee baay'ee mararfata. Halkan subii ka'een iji koo ishee arguuf baay'ee ariifata. Firii koo, giiftii koo, yaa ishee akka biiftuu addunyaa kanarraa kan akka keen jirtu. Sammuun jaalalli garboomse bilisummaadha jedhu mitiire. Jaalala keef garboomuun koo anaaf bilisummaadha. Firii koo, kunoo akkuma lafti bari'een si arguuf ariifachaan jira. Miidhagduu koo maaltu sirraa fokkisaa jedhee anaa bira ga'u walitti buune. Hirrifatte. Hirrifatiin rakkoon qabu jedheeniin ija ishee keessa ilaalee hafe. Harmallee maqaa keenyatti malu ija jaalalaatiin na ilaaltee hin deemne. Firii koo maaliif agartuu ija koo keessa ilaaluu dadhabdee? Maaliif jaalala koo naaf hubachuu dadhabdee na raafta garuu jedheeniin
yaada kootiin gubaa jaalala ishee na waadaa jiru ibsadhe. Garuu maal godha? Isheen yaada koo naaf Ifama garuu uffata kee jijjiiradha nu siif miidha. naan jette. Ofirraan ilaale. Naan tuqne rakkoo hin qabu. Garuu wal barruu jennaan rifattee na ilaalte. Kennaan jedhama. Anaan immoo firii naan jedhan. Nan beeka. Jechuun yeroo abbaan keessi waaman dhaga'eeni. Uff maal qabaa onneen koo akka jaalala keetiin gubachaa osoo naaf hubatte. Na ilaalte. Onneen koo qarooja ishee baachuu dadhabnaan nagaan ture jedheen gadi. Bareedaa koo nagaa naaf deemi. Har'a guyyaan kan kooti. Firii koo wajjin wal dubbisnee. Baguma irra dubbisee malee suuta suutaan itti dhiyaadhee jaalala kootti machuun salphaadha. Garuu immoo firii koo ati kan koo taata laata? Maali humni harkisa jaalala kee garuu kan akka tufitti na harkiseef? Of to'achuun dadhabeem. Garbummaa jaalala kee jalatti kufe. Qarooja kee keessaa isheen akka bishaanii kolol jettu sanatu miira koo na booji'eem. Uff. Kennaa uff maqaan isaa akkam bareeda. Maali maqaa fi biifti akkanatti nama hawwatu? Yoo nammoo calleessin saa'u. Uff kennaa koo yoom kan koo taata laata? Ambar gubaa jaalala keetti erga waxalamuu eegalee buleera. Yoof naaf hubattaa yoom kan koo taata? Firii! Maal taatee maaf ajajjiites? Barumsi hin geenye hin jedhe yeroon barnoomtaa? Kottu intala biyya balbala asiin kottu asar. Nagaa keetti? Nagaa oltee firuu koo. Firuu naan jedheeme uff kennaa koo irra deemee maalu? Maaliif akkanatti na ilaaltee jireenya koo jeeqxaa firii koo? Baga nagaan dhuftise. Baga nagaan na eegde firii koo. Firii. Wayyoo afaan koo kun har'a na salphisuuf jira. Uff kennaa koo maaliif akkanatti onnee koo boojite? Maaliif erga mooraa keenya galtee kaasee waa'ee kee yaada? Ammoo firii koo naan jettu maaliif naaf to'achuu dadhaba? Uff bareedduu koo keessi dhungadhuu laata? Kennaa koo morma kee jala na kaa'adhume uff. Har'ammaa akkan isa jaaladhu itti muun qaba. Har'ammaa akkan ishee jaaladhu itti muun qaba. Iyyee jedhii anaa dubbachuuf jedhu abbaan ishee nurraan baane. Nagaa jirtu? Nagaa oltanii akkam jirtu? Waan baay'ee naasa'e. Anillee naguma kooti. Ati maal akka kuruphee saree agartee yoo taaltaree? Waan dubbadhu wallaala. Gufateetti abbaa gufateetti. Eeyyee gufadheeni. Argeen beedha kaanoo gamgaan talatu. Jedhiin fiigee gara mana kootti gale. Wayyoo ijaara bibbaasee. Situ gufuu namatti ta'aatiin talannan. Ani moo abbaa? Abbaa gamatti si darbatu gala. Abbaa jetti sinumaan qaanofte. Kan ijaan si laallaa onnee hiqqifatu. Afaanii baafadhe ergan dubbachuu dadhabe maaliifan xalayaa barreesseen kennuuf jedhanii yaadu. Jechoonni gara sammuu kottuu ragalanii akka yaa bishaanitti lolaan
Anis garuu baasee waraqaa irratti katabuudhaaf keessi koonaan eeyyame. Sababbiin isaa miirri koo ishee fi yaadota lama gidduu jiru. Inni tokko dhiisi ofumaa dhamaata malee isheen kan kee miti. Maaliin beekti yoona sin jaalattu iyyuu ta'ama. Yoo hiriyaa qabaattee maal goota? Dhiisi taa'aaf hin miidhamtaa naan jedha. Inni lammaffaa immoo lakki kun dogongora malee isheen baay'ee si jaalatti. Kunoo akka si jaalattu fuula ishee irraa iyyuu beekamoo. Sanuu ijaan hattee si ilaaluun ishee si jaalachuu ishee ibsa naan jedha. Yaadota kanatu sammuu koo keessaa sifachi fiiguudhaan jechoota toora galanii gara sammuu kootti yaa'an sana bittinsuuf yaadu. Anis maalirraan akka eegalu wallaaleen peennaa koo qabadhee afaan kiyya yeroo rukutaa qooxii manaa laalee hafe. Firii koo sekoondirraa gara daqiiqaatti, daqiiqaarraa immoo gara sa'aatiitti, sa'aatiirraa immoo gara guyyaatti jaalallensiif qabu dabalaa deemaa jiraamu. Yoom maal godhinaaf hubattaa laata? Bishaanuu mawaadaan taala wayatti waan jiraane wayatti waan jiraane jaalatan tokko maboo. Aduun irra baate kuni anaaf baatee laata? Milki koo qajeelee laata? Firii koo har'a akkas jaaladhu sitti mee onnee koo hara galfachiisa. Iyyee har'a guyyaa dhumaadha. Onnadheetuman har'a ishee beellameera. Laaqanan si affeeraan jedhee. Mana nyaataa bareedaa isaa amma eessaan argadhaa laata? Ati na gargaari yaa Waaqayyo. Kunoo fardaanis ta'uu lafoon akkuma hin ta'initti mana nyaataa bareedaa tokko argadheera. Manichi immoo gaafuma seenayyuu nama hawwatu. Yuuna akkaataa isaanitti nama keessummeessanoo. Kunuunsa isaanii kunuunsuma akka kudurii na yaaddachiisan. Har'a garuu akkana jaalatu natti miidheen abdiin qaba. Ooni natti immoo baateyyuu akka isa jaalatu ittan himu. Akkuma argitan mana nyaataa hawwii jedha. Anis hawween mana hawwii dhufe. Hawwiin koos naa milkaa'ee jechuudha. Baay'ee. Kennaa koo yoom kan koo taate akka garaa kootitti sittaasaa laata. Firii koo har'a booda garuu akka garaa kootti waliin haasee taphadhee dheebuu jaalala keessa ba'a jedheen abdiin qaba. Kennaa koo tokkicha koo bareedaa koo ati kan koo qofaadha. Firii koo akka kanatti nan ilaalimee osoo jaalala koo siin ibsiin akkas jalaan kufne garuu. Gidduu gidduun immoo simboo fi miidhaginni mana nyaataa hawwii yaada koo naatan. Maali manni akkatti simboo qabu? Anis hanga nyaanni kun dhufee dhandhammi nyaataa mana kanaa booddee firii koof jaalala koo ibsutti baay'ee tokko jarjaree jira. Nyaanni dhufe. Nyaatumaa dhufee nu dura ga'u abbaan firii nutti dhufan. Wayyoo salphinaa. Maal gochuudha? Namni itti deebita? Maal gootaa siin jedhe dargaggeessa biraa? Ala keessa barumsa amansa erge maal gootu hin jedhe maal goota dargaggeessa biraa? Maal gootaa barumsaa fi asii baase? Maal akka Yooni firiin koo maal irra jirti laata? Itti dhiikamee laata abbaan ishee? Uff.
Hin kaatus? Maal as teessan ta'a? Kaateen galtuu? Mana kanaa kotteen kee bahe. Kottee keensi jalatti daakala. Ka'i galan. Ka'iin siin jedhe ka'i gal. Siinimmaan booraa kana keessaa yoon sin baasin nagaan argadhu. Na waamtanii abbaa firii. Duuti baraas yaa waamuun jedhu. Fuu. Uff. Jaalala kootti badheen dhiphina irraa bilisa baa jennaan ittuu kiyyoo dhiphinaatti af galche. Maali yaa Waaqayyo? Maaliif qormaata natti baay'iste? Amma maaliin godha kakkeenya namaan budan dubbisu. Maal jedheen ija isaa keessa ilaala. Nama fuulduratti isa salphisa. Yeroon balbala mana ol seenu firiin koo bu'aa jirti. Na arginaan imimmaan ishee ofirraa xoofte. Firii koo siree bammoo? Lakki dhugaa yaaduma. Naan jetti. Dhiifama. Kun hunduu balleessaa kooti. Maal jechaa jirta ati been balleessine? Osoo inni balleessuu baadhee reebamta turte. Kennaa koo jaalala kee jedhee reebamamti ududduutti dhuftee nan du'a. Firii koo maaloo dhiisee akka kanatti nan ilaalimme agartuun koo ija kee baachuu hin danda'anii. Galaduu keessan ta'an. Rakkoon qabu si dhiisessattan gala. Firii koo yaadni fi onneen koo osoo jiranii foon iyyoon galee maaliin godha? Asuma ija kee keessa ilaaluun naaf wayya firii koo. Kennaa koo yeroo hunduuduu na cinaa jiraattee maal qaba? Uff natti hirkattee. Yeroon si ergu keessi koo nagaa argata. Yeroo isheen asii olii na ilaaltu ija ishee baachuun dadhabe. Simboo qabeettii koo ati yoom kan koo taatee dheebuu jaalala kee baalaata. Garuu guyyaan sun yoomi. Kennaa maaliif ture kan na beellamne? Kanan si beellame immoo akkan si jaaladhe sitti muuf ture jedhee sitti mulaata. Maaliif callistare? Lakkin callifne kanan si beellameef immoo. Wayyoo abbaa koo natti dhufe kaa. Uff maalii jaarsi kun immoo? Har'a ija firii koo hin argine. Osoon ishiin hin argine hin deemu jedheen hojii nafe. Osoon ta'uu barriin koo warra rukutan. Eenyu? Yeroo firiin koo seentu amanuun dadhabe. Dafeen seeni firuu. Tole. Naan jette dhuftee na fuuldura teesse. Maalii har'ammoo manuma ooltee? Naan jette. Lakki yaaduma mana oolee jedheen deebiseef. Kennaa koo akkana jaalatu nutti himni ana miira dubartummaan na qabe. Firuu koo maaliif ija keetiin akkanatti na ilaalta garuu? Uff simboo qabeettii koo giiftii onnee koo akkattiin si jaaladhu. Bareedaa koo qaama koo guutuu na to'attee dha. Jaalalli kee obsanaaf kennu dide. Maaliifan carraa kana fayyadameetti himu? Maali na ajjeesti moo? Firuu koo? Ooko. Naan jette anuma onnadhe dubbachuuf jedhu. Gurbaa? Wayyoo abbaan kun natti dhufe kana ajjeesa. Wayyoo maal goona kaa? Afachachi miti kottas wayya. Hin sodaatin tole? Eenyu na waamtanii? Gurbaa? Maqaan kee eenyu? Maali naguma na barbaaddanii kennaan jedhama. Eeyyeesi barbaadeen ture. Maali naguma na barbaaddamoo? Ilaa ija ittaanu kana mana barbaadadhu mucaan obboleettii koo tokko dhufaa waan jiruuf isaafin iddoo boqonnaa godha jedheen mana barbaadadhu yeroodha. Maaliin balleessee? Eenyutu waa'ee balleessaa sitti haasa'e? Ija miilanaa taa'itoo ija ittaanu kana mana naaf gallakkisii bayi. Sitti meerammoo kunoo hin dhageenya kanaan hin jennu. Firiin kun eenyu waa'ee balleessaa ishii gaafate? Wayyoo
Inni sodaadhe naan oolle jechuudha. Bareedaa koo yoo maal godhin jaalala koo naa hubatta garuu moo miira dubartummaa kee dhiisee akka dubbadhu barbaadde maaloo naaf hubadhume osoo si ilaaluu osoo si barbaadu na yaalaan baqatiin si barbaacha manaa bahee na jalaan dhufadhe. Yenta? Oo abbaa na barbaadde turte? Kan biraa eenyuun barbaadare? Maaliif na barbaadde? Na dhageessa. Har'aan booda mucaa kana biratti si argee jennaan. Siin fannisa sitti meera. Maaliin godhe abbaa? Nyinyinyinyinyinyinyinyin. Har'aan booda siin jedheera. Ija keensi keessatti balleessa mucaa kana biratti si argee jennaan. Abbaa koo kun immoo waan ta'u miti na ajjeesta malee kennaa koo dhiisu. Firiiko gaafa jalqaba jaalala sirraa na qabu sana onneen koo na dhaatti. Yoo na rafus yoo deemus abjuunis ta'u yaadaan ijji goosoma qofa argiti. Tibba jaalalli nama wayii sana fedhiin nyaataa koo irrateet fedhiin jaalala siif qabu dabale. Yaadaan si waliin jaalalaan lixeen si hammadhee si dhungadhee dura kee gorii akka hin deemne si dhorka ture. Osoo of hin beekin miira jaalalaatiin hidhiikee dhungadheera. Ayi Firiiko yaadaan si waliin waan hin ta'in hin qabu. Kanaaf yoo jiraate qaamaan si waliin ta'uu qofadha. Firiiko hanga lubbuu koo baatutti si jaaladha. Anaaf si abbaa kee miti eenyuyyuu adda nu baasuu hin danda'u. Ati kan koo qofadha. Iyyee Firiiko ati kan koo qofadha. Baay'een si jaaladha. Mul'atee na dura bada kanaafan bada duuba kee eessallee jiru kan akka kee jaaladhee si dhabuun fafa halkanii guyyaa gulufa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo. Har'a akka duriin sodaadhu. Hanga yoomittan sodaadha jedheen qophaa'een dhufe. Iyyee qophaa'een dhufe. Maali na ajjeesti moo? Kan dhufe haa dhufu malee dubbadheen obbaafadha. Karaa cabee haa dhangala'u. Amma mooraa alan jiraa kootu jedhaniira. Dhufaa jirti akkuma isheen dhufteen haasaa biraan haasa'u. Kallattiidhaan akkan ishee jaaladhu qofan itti himu. Iyyee. Kunoo dhufte. Bareeddu ko. Har'a moo kamitti sirraa bareedee jira sanuu? Dumbushee ko. Saree ko. Har'a akkas jaaladhu sittaniif. Iyyee sittaniif. Isheenis akkuma dhuftee na riifattee. Maali har'amoo maaliif mudhitee na barbaadde? Ani saasaa dheeressuun barbaanne. Firiiko ani baay'ee jedhee osoo hin xumuriin bilbilli ishee iyyite. Maali ijoollee? Anuu har'uma kutadhee dubbachuuf jennaan seexanii dhuftee na gidduu galti. Kennaa koo amma deemuun qaba. Abbaan koo dhufee mana jira nagaan ture. Naan jette fiigdee deemte. Maaliif akkan ishee barbaadillee nan gaafan? Har'as hin taane jechuudha dubbi. Kan koo kun yoom furmaata argataa laata? Maali yaa Waaqayyo maaliif qormaata hanga kanatti baay'iste garuu? Bareedaa ko waan ta'e sitti mooroo naan jettu sagaleen ishee gurra koon seenee onnee koo rafee kaasu natti dhaga'a. Garuu maalan godha? Jechi ishees anis yaada qofa taanee hafa. Firiiko guyyaan akkana naan jettu dhufaa laata? Moo osoon jaalala koo siif hin ibsiin mooraa kana abbaan kee na ari'aa laata? Hin beeku. Hundumaa Waaqatu beeka.
Kana wallo duka kirtamni tadima shawade ko ka kangaran sipna go duka esatar ke sima Yuko ay armiko hayuko sichala hunduma abbaa koo maal taate? Homaan taane mucaa ko maalan ta'e? Abbaa bu'aa jirta. Lakki boonye mucaa ko maaltu na boochisa? Abbaa koo osoo arguu na sobda? Lakki boo'ee miti bookeetti jana seenii malee dhugaa boonye. Abbaan on sobiin harmee adda buusamte. Erga narratti bartee maalan godhu? Sooree koo yaadeen. Kanaan dura waa'ee ishee yaaddee akkam boonyu walii galreetti irree miti? Isa maayyeen garuu jaalladhee miti ija dura na deemti maalan godha? Abbaa ati yoo gorsu arguun barbaadu ani waan harmee koo yaadne sitti fakkaata? Lakki mucaa ko ati akkam boonye har'aan boodan boo'u kun waan waadaan siif gala. Dhugaa abbaa waadaa naaf galta? Eeyyeen waadaa siif galeera garuu atis waadaa tokko naaf gale. Imaanaa haati keenyatti kennite deemte akka hin nyaanneef na gargaari. Abbaa maalidha wanta barbaadde yoo ta'e waadaa siif gala. Ishoo mucaa koo guddadhu. Amma barumsa kee xumurtee eebbifamtutti waan hin taane keessaa akkana jalaan seenne daraage. Naan galle abbaa. Atoo silaa ijoolleedha waanan jedhee dubbadhu wallaalee. Adaraa kee waan jaalala jedhamu kana keessaa akkan seenne. Ila inni qaayyoo kee irraa si kuffisa guddina si dhoowwa. Inni darbee hin qabu gaafa barumsa kee xumurte hinuma dhaqqabda. Adaraa kee mucaa koo adaraa kee. Tole abbaa koo isatti seen akkuma ati jetteen godha. Akka kanatti on siidhe malee wanti gurbattiin kun gochaa jirtu kun tokkollee naan taane. Abbaa koo ifa manaaf godhu sana gochuu hin danda'u. Osoo hin beekin amma jaalala keenyatiin kufeera. Isa dhabuurra of dhabuu na wayya. Kennaa koo har'a oduu ija keetiin argin baatee deemtee hoo si yaade. Firii koo har'a moosoo sin argin hin bahee deemee guyyaan kun akkamitti naaf dhiyaa laatu? Kee bilbiluu filaata? Bilbilee immoo maal jedhaa? Maal ta'a firii koo? Kaleessa maaf na barbaaddee naan jettee osoo naaf bilbiltee na gaafatte. Osoo jaalala kootti sin himin odoo mooraa kana bahee deemee maaliin godhaa? Kee bilbileetti mulaata? Callisee bilbilee fi nagaa gaafadhu laata? Na gargaari ati yaa Waaqayyo. Abbaa koo ifa manaaf godhe waadaa kee eeguu hin danda'u. Kennaa koo maal ta'uuf naaf bilbilte? Lakki hin bilbilu. Bilbileenii maaliin jedhaan natti haafu. Bareedduu kulleetiyya garaan jaalatee Firii koo? Ani immoo shiidha see gammaduun koo. Abjuun bara beelaa biddeen jetti kan jedhan edaa dhugaadhuma. garaan jaalatee eeyyamaan alaa bulaa. Goromsa kee haala tokko nanti zagirree gamarraa na lola. Kennaa koo har'a wanti dhufe haa dhufu malee akkas jaallatustanii. Kana caalaa jaalala keetiin kophaa koo gubachuu qabu. Maal ta'a isayyoo odoo abbaan koo dhufin odoo dhufte. Hirriba dhabee maal wayyaa sumaane gaabula magaallee sumaane gaabula siyaamee wal fuudhanii gala garaan koo na diidee. Nagaa keetii firuu koo. Maal nagumaa moo aduu keessa dhaabbattee hoo? Nagaa kootis nagaan qabus. Maal taate firuu koo? Maal rakkoo jiraa? Rakkoon hin jiru si'ee kan jiru. Maali na barbaadde moo? Eensi barbaade ni kennaa koo. Kennaa koo naan jetteen. Een kennaa koo hin jedhe waan teessitti moo? Tole nutti himi firuu koo. Maalidha? Baay'een si jaaladheera sitti dubbachuun sodaadhee malee kennaa koo. Dhugaa? Akkuma si jaaladhootis na jaalattaa?
Atis na jaalatta? Anis baay'ee si jaaladha. Iyyeen talaa? Okkoo kennaa koo. Kam immoo kennaan hin ta'a? Abbaa koon jedhe eenyutu kennaa koo jedhe? Abbaa jetteedha. Eeyyeen abbaa koon jedhe. Naan dulloome kaan talatu. Ka'e amma manatti gali. Galiin sin jedhee. Maaltu na dhiphiseena kana hun? Afachuu mana kootiin ishii baasa gurbattii kan. Bakka itti ishii wal argitu arga. Arfaasaa ji'a gannaa walaaseew karattoona deemanii walooda'u kukkurfaa wal miidhanii walaaseew asan jiran jedhanii walaaseew. Lubbuu koo guyyaa guyyaa yeroo mana jiru bakka dheessi ilaaleen eebuu jaalala kee ba'a. Yeroon hiriyoota koo bira deemus haasaa isaaniitti qabameen xiqqoo ishee yaaddoo kiraa bilisa ba'a. Garuu firuu koo halkan akkam abbaa koon siif ta'a. Osoon waa'ee kee yaaduu lafti baree simbirri wacci. Osoon hin ciisin, osoon hin dhiisin halkan yeroon ishee ga'ee guyyaan dabaree ishee wal jijjiirti. Yaashungee koo reedaa boogattu yaashungee koo garaan jalliteeba yaashungee koo yennaan ajjoogattu yaashungee koo garaa tansiyeega yaashungee koo goggogee baallisa yaashungee koo maalii mana jaarta yaashungee koo dallanuu baay'iste yaashungee. Nagaa bultanii abbaa firii. Firritti si haa godhu. Nan nageenye. Lafaa ka'ee simachuun dideere? Lakka akkas hin jenne cal jennaan hin jedhe malee abbaa firii. Akkam amma mana barbaadachaa jirta moo? Ji'a miilanaa kana qofa qabdaa beeki. Booda obbo Jaarraan manaa dhabaase jettee kanaa soofni sitti meera. Rakkoon qabu barbaadachaa dhuman jira. Kanan jedhu qarshii kan ji'a miilanaa baankii irratti isiniif galchu moo fidee dhufuu? Firuu koo maal taatee eessa jirta? Maaloo gadi ba'ee ija kee argeen deema. Afachu qarshii koo naaf kennuu barbaadde moo mana koo bitachuu barbaaddeeti? Ijaan maal qiqqilphistanatti haasa'i? Tole galgaluma isiniif deebifa. Wayyoo salphina kana. Galgalli kee abaduun jedhuun ganamaa namaa na dubbisuufi. Abbaa kootu ciree nyaadhu. Ganamaan na nyaachise bee nyaadhee miti? Eessa nyaattee abbaa koo? Moojikeeti. Kennaa koo odoo si argin deemtee moo mana jirta? Intala ofiin dheeffadhee nyaadha moo hin dhufta akkan? Tole abbaa dhufu. Kennaa koo baay'ee si arguun barbaade. Si ergi si hammachuun barbaade. Garuu hin taane hoo si erge si namadha. Waan si hammadhes deemee si arguun danda'a. Kennaa koo si yaaduun koo si barbaaduun koo haaraa natti hin taane. Sababbiin isaa erga si yaaduu jalqabe ji'oota 7 dabarseera. Garuu amma hin dandeenye baay'een si jaalladha. Si hammatamuu nawu. Kennaa koo yeroo dheeraa si wajjin taayaasaa jedhee sababaan barbaade dhabe. Kennaa koo maal qabaa akkuma si jaalladhu duraatis na jaalatte. Kana walloo dhufaa irrattamne jadiima shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo dhufa eessatti argeessisiima. Kana walloo dhufaa irrattamne jadiima shawaadee kokaa kan garaan siif nagoo dhufa eessatti argeessisiima. Nagaa waltee? Seeni. Tole. Sinjeeqee garuu ifamu. Maal jechuudha? Nan jeeqne hin dhiphatin rakkoon qabu. Tole. Shaayii si danfisu? Lakki hin barbaachisu.
Wanti na qayyabachiista jedheen dhufe yeroo qabaatte. Rakkoon qabu sirriitti malee kamtu si dhibee fidi. Kan na dhibe akka ati na jaalattuuf hin jaalanne adda baafachuu dadhabu kooti. Isa qofaadha kennaa ko. Ammoo firuu koo keessi koo akka na jaalattu natti himaa jira. Maaliif akkan sodaadhin beeku malee? Maaloo kennaa ko iji jaalalaatiin na ilaalte maaliif garaa naanaas tagaru? Maaloo yoo naaf hubatte dirqama dubbachuun qabaayi? Firuu fidi ka. Oko kennaa ko maal? Tole kennoo isa kana. Kennaa ko. Oko. Firii intalleessa dhaqxee? Firii Wayyoo har'as moo? gurbaa